Durbii fi dhiirri aanaa jillee dhummuugaa yeroo allaala keessatti kophaa isaanii wal argan akkana waliin jedhu. Durba! Yoonti durba taate si dhaabee dhaabbadhu. Ishiinis ni jettiin. Dhaabbadhee tan jiraa waan feete dubbadhu. Innillee ni jedhaan. Durba hamilfattu hiriyaa nama dhiiraa na dhungattu malee hin maqqusi duraa. Ishiinis ni jettiin. Eessattas si beeka kanii si dhungadhu abban dhufaa jiraa na duraa maqadhu. Innillee ni jedhaan. Magaala afaan soomaa kichuu baala dhiyeekkaa eegansi argadhee abbee maattan beeka. Ishiinis ni jettiin. Yaa bareedaa kiyya kichaa baala darguu taa'ee siin dhungadhu osoo na abbaa argu. Innis ni jedhaan. Abbeetis hin jiru kijibatti dhiisii arritti ol qabi halkoo keessaa baasii yoo feete hiixadhu hirpha kee ol kaasi. Ishiinis ni jettiin. Hiixadhuun barbaadu hirpha koo ol kaase kinoo ol siif qabee halkoo keessaa baase harka laadduu fudhu kinoo dandeesse. Innis ni jedhaan. Waan ati ol qabde fudhuu hin dadhabu tana dadhabnaanuu lamuu dhiira jee inuma siin dhaabu. Ishiinis ni jettiin. Harrittii fudhatte osoo hin hiixanne si dhungaddeen darbaa akka naan tursiifne ka'een gizeen galaa warraan sodaadhaa afaan itti dhiisen mallaa si dhungadha. Innis ni jedhaan. Abshiraana qabdaa guddoo siin tursiisu mallaa na dhungattee afaan biraan dhiisu dhungee afaanitti kana na fayyisu silaa yaanni kan kee halkan naan raffisu. Ishiinis ni jettiin. Anumas siif jira wamaa hin yaaddini boruus tanan darbaa asiin dhabamini saara cobii keessa hin timna waliini xiqqoon sitti dhaqa uffataa wajjini. Innis ni jedhaan. Boru kan dabartu sa'aatii meeqatti achittan si eega gizeen qophaa'eeti achirraan dhabamu hamma gallabaati. Ishiinis ni jettiin. Sa'a sagalitti eegaa gallabaati qoraan caffi jettee taaddenna ergiti hoggaan achi ga'aanuunan wallisa yoo saara kee isheentes walleenan si baasa. Innis ni jedhaan. Silaatuu biyyattaan sittiin dubbadhu harrittis na kenni afaan na dhungadhu koona bira ciisi hin dabbee baafadhu gubadhaatan jira dafii na hammadhu. Ishiinis ni jettiin. Kan gubbaanan baasaa isa jalaan baasu kana baasi jennaan si bira hin ciisu. Innillee ni jedhaan. Kan gubbaa egaa baaftee kan jalaatti dhiisii garaan jabaatinii koona bira ciisii narraan qaqqaarii mee na gammachiisi. Ishiinillee ni jettiin. Jaalalaan hin beenne kunoo na barsiifte anis sin jaaladha yoo na xumuursifte jaalalli jiraannan na godhi akka feete. Innillee ni jedhaan. Jaalalliin ansiif qabu afaan hin dubbatamee hin dhumu guyyaan tokkoofi miti kaniin ansitti haajomu siin adda bahee hin jiraadhu yoomu. Ishiinis ni jettiin. Jaalalli naaf qabdu yoonti dhugaan taate abshirsiifan ta'a akkuma tifeete. Innis ni jedhaan. Quuqaa lapheetii yaasii kan fayyisu jaalalli kee hamaa halkan naan raffisu bishaan naan obaasu midhaan naan nyaachisu. Ishiinis ni jettiin. Asirratti dhaamnu ishiinis ni jettiin. Asirratti dhaamnaa har'aaf nu haa gahu sila hanga boruu si obsuu hin danda'u. Bakkaan dogongore isin na sirreessa. Durba! Bishaan na obaasi dheebuun ajjeesuufi. Ishiinis ni jettiin. Sila amma subii dhugumaan dheebatte moo ana likkuufi? Innis ni jedhaan. Si likkuufi miti inumaan dheebadde amma natti cabe yeroon abbuuqqadde. Ishiinis ni jettiin. Ishii abbuuqqatte gadi liqimsine afaan lulluuqatte amma bittimsine? Innis ni jedhaan. Bittimsuun laalinii kan lafa facaatte ijaan silaaluudhaan dheebuun narraa kaate durii durbi gamnaa maaliif gowwaa taate dheebuu du'e jennaan bishaanuma sheete? Ishiinis ni jettiin. Durba naan jennaanan dhaabbadhee si eege osoo hin taa jettee sila amma fiigee akka hin dheebati silumaan si beeke. Innis ni jedhaan. Akkaan hin dheebati yoonti dhugaan biyyette harree jalaa haftee maaliif of tursiifte? Ishiinis ni jettiin. Dhugumaanan beekaa waan ati kajeeltee taa'ee siin guchisu ammarree fagaattee masalaan sii kenna yoo dandeessee hiitte. Innis ni jedhaan. Karaa badaa dhuftee bareeda maal taatee siif hiikuun dadhabuu yoo waan feete hiite. Ishiinis ni jettiin. Allaattii rimahaa samirra birirtu xiyyiitiin dhoornanuu haadha moo ilmayyoo ishiin dura duutu. Innis ni jedhaan. Xiyyiitidhaa miti wanni feetaa dhoottu haadha dura du'aa ilmayyoon hin duutu. Ishiinis ni jettiin. Inis hin arganne beekuu hin dandeenye allaattii rimahaa agarreen dhageenye allaattiin rimahaa biyya eessa jirti ishiin biyya keenya silaakillee buufti. Innis ni jedhaan. Dhiifama naa godhii gamtaan si tursiise amma deemi darbi karaa gassii dhiise sababni isaa maali allaattiin killee buufti malee rimahaan samirran birirtuu jecha. Paartii sadaffaa bakka qoraanii. Durba! Madassituu garaa waa yaadee ibsituu fuula hammaatee sabasabduu qalbii bobbaatee qabbaneessituu garaa laalatee barbaacha kee deemuudhaan kopheen daaraa na taate. Ishiinis ni jettiin. Ana barbaaduudhaan kopheen daaraa si taate. Rabbiin waliin nu gahe har'a naaffaa baate. Dafii natti maddu waan qalbiin si feete. Barbaacha guddaadhaan har'a dhadhaan sii baatee jettiin. Innis ni jedhaan.
wanta qalbiin na feete garatu na sodaata kaaruu ilkaan keetitiif garatu na gubata qajjiisi martuu keetii duume sanatti fakkaata sooma afaan keetitiif laphetu na dhahata waan qalbiin tantoona feete dandeeseenaaf kennita ishiinis ni jettiin dandeesiif hin guuchisu waan qalbiin si feete amma gannadhiis ijoolleen na jalaa fagaatte qoraan achitti buufte kaatee bira dabarte innis ni jedhaan nurratti baafni hin bahu kun aadaa jaarsaf jaartiti darbiitii deemi jedheen halkoo irraa baaseti ishiidhammoo halkoo irratti dhiifte boohaa gara warraa dabarte abbaa siyaabsise jette mucaa waamte itti dhiyeekkamte warra bira geenyanuu imimmaan ishii haqatte qoraan hulaa duratti buufte fiinyoo irraa hiikatte ol sheente halkoon buqurran jiru haati sooddoo agarte halkoo tam qabde jetteen ija itti babaafte mucaan irrifatte sooddoo mala dhahatte kadijannarraa fuudhe sargiin dhaqanaan jette edaa akkasii jette haati itti kofalte boruu irraa fudhu jetteen oggaa ishiin as deebite isammoo si eeguttan jira baguma naa dhufte ammaas naaf guuchifnan halkoo kee fudhatte ishiidhammoo tole siifan guuchisaa halkoo koo naaf kenni bakkuma jirrutti achi fagaatini yaada isaa guuchiftee halkoo ishii fudhatte achumarraa qabde gaarayyuu gaarii godhatte amma immoo gara malkaa horittan isin dabarsaa na waliin turtii gaarii durba horii obaafatte moo siifan obaasa ishiidhammoo yaa boo hin obaafanne anatu maahessa isammoo an bu'eetan tuuhaa ati horiitti si horii keenya keessa takka takkaan buusi ishiidhammoo keessan eessa jira bakka na agarsiisi afaan naanni garraa ol mataa dachaasi isammoo qaddamaa fi bulee daalachaa fi soomaa horiin bakka kanaa hundumtuu keenyuma ishiidhammoo okkee rakkoon qabu anatu sii buusa keessan afur buusen koo sadi gadhiisa isammoo horiin dhugee quufee kiyyaanis obaasee deebiheeti dhiqataa malkarraa ol yaase walaloo kana bifa aadatii fi ammayyaatiin magaala fi baadiyyaa keessa qaxxaamuruudhaan kan isin biraan gahe ispoostara keenya madda galii fi turizimii aanan jillee dhummuugaa qabdu bishaan awweetu yeroo maraayyuu kanuma keessanim toorri bilbila bilisaa keenyaa duwwaa 511 ammallee irra deebi'uun bishaan awweetu kanuma keessa